الخاصات akkasi gurguran jechuun wanti gatiin gariin gatii ati dhooftu tun taane gatii gabaa irratti meeshaa warra si gurguruu irratti dhaabaa jechuudha. Bifa hedduun gurguranii biyya faranjii kanatti gatii waan bifa tokkoon hin gurguran. Gatii xiqqaan jalqabanii gatii ol kaasu jira. Gatii guddaan jalqabanii gabbuusu jira. Gatii ollaatti gurguru jira. Gatii nama hagoo callatti gurguru jira. Bifa hedduu waa gurguran jechuudha. Kana wanti isinii fideef gatii nama walii yeroo dubbatamu meeshaa callaayyuu amma nama lubbuu fi saba ofiitii kennu tokkoo fi nama doolaara tokko kennuun baay'ee itti jabaatu tokko waan bilisummaa akka tokko itti dhiyeessuun qajeelaa miti. Maaliif gatii isaa kafalanii meeshaa kan argachuu barbaada adda adda waan ta'eef jecha ka doolaara tokko bituu barbaadullee bilisummaa keessaa waan doolaara tokko itti gurguruu qabda. Kan lubbuu fi kennullee waan qaqqaalee akkasii wayii itti dhiyeessuu qabda jechuun waan wayii gurguruu barbaadda jechuudha. Fakkeenyaaf namni jiru kunniin qixallee humna qabu, qixallee beekumsa qabu, qixallee waan tokkotti waan hajamneef jecha akkaataatti waan tokko itti gurguru akkaataa waan tokko nama marsinu kana itti yaaduun guddisee barbaachisaa ilaalcha ka jedhurra waan gatii kana isinii fide torbaan darbe gatiin maal akka ta'ee fi gatii waan nama fayyaduuf waan nama jiraachisuuf gatii akka kennu nurra jiru adda ammoo waan gurguruu deemnu kana waan gaarii jennee nama gurguruu deemnu kana ammoo namoota itti gurguru kanneen waan akkaataa isaan itti bituu danda'anii fi gatii isaan waan saniif kafaluu danda'an fi fedhan laalaa yoo itti marsine gaarii ka jedhuu fi fayyaa naa ta'a.